924ffaati yookiin hadiisa torbaffaa eega kitaaba nikaahaa jalqabne. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خطب أحدكم المرأة، فإن استطاع أن ينظر منها إلى ما يدعوه إلى نكاحها فليفعل. رواه أحمد وأبو داود ورجاله ثقات وصححه الحاكم. جابري أو إنه عبد الله قال waan jedhe، قال ni jedhe jedhe، رسول الله ergamaan Rabbii ni jedhe jedhe، صلى الله عليه وسلم. إذا خطب، إذا أراد jechu، yoo kadhachuu fedhe jechu malee yoo kadhatee mitam. Yoo kadhachuu fedhe, tala takka kadhatee fuudhuu yoo fedhe jechu muraan. إذا خطب yoo kadhachuu fedhe، أحدكم tokkoon keessan، المرأة intala takka kadhachuu fedhe, nama ergachuu fedhe، فإن استطاع laal yoo danda'e، أن ينظر laaluu yoo danda'e، منها isii irraa، ما يدعو waan isa yaamaa, waan isa kaasaa، إلى نكاحها isii fuudhutti waan isa kaasaa irraa laaluu yoo danda'e، فليفعل haa dalaguu, haa laaluu jechu. Duuba qaamni dubartii cufti ajnabiyyi, fuulaaf harka haga asii kana malee. Wanni inni ilaaluu danda'u haganuma. Kun wanni inni ilaaluu danda'u dhaaba isii, deemsa isii, akhlaaqa isii kana laala jechu. Hadiisa kalee dabarsinee، تزوجوا الولود الودود tana jechu. Wanni laalanii fuudhan kanum malee wayaa ofirraa mulqi, bakka akkanaatti kootu, aawutii yaana, kun fasaada, shari'aan kanaan eeyyamtu. Sanuu jedhan ulamaan, odoo isitti hin himne laaluu qabaa jedhan. Isiin illee osoo ofirraa hin beekin laaluu qabaa jedhan. Malee itti himee si fuudhaan yaas hin taatu, dhoowwa sun fasaada. Maaliif jennaa, yoo ati dhiifte lamuu isin qalbii cabdi. Maan irraa jibbe laata jetti. Kanaaf eeguma xiqqoo qalbii irra si buutee yookiin namni nuu si himee jedhanii dhokadhu laali, ka isiin illee quba hin qabne. Malee ka isiin quba qabduyyuu laaluu hin ta'u jechuudha. Tama dur biyya teennaati shari'aan ta jechuu jiru. Isii gabaa keessa jirtu akkanuma deemanii laalan. Isii bakka laga buutee uffata dhixxuu deemanii laalan. Kanumaani warri baadiyyaa dhuftan. Kun Facebookiin gabayaa ammaati malee dur gaban laalatan dubartii. Sokkoo isiin jirtu, isii waa gurguru jirtu. Isii saayibban ofii waliin kolfitee taphattu deemteetumaan laaltu. Eegasii ergat. Laga buutee bakka isiin uffata dhiquu jirtu, bakka isiin midhaan baabura deemtee isiin midhaan akkasin laalan. Shari'aan illee kanuma. Ka isiin quba hin qabne jechuudha. Malee ka isiin irdii dibattee dhuftee si dura Facebook irra dhaabbattu kanaa miti. Kun midhaagumaa miti jechuudha. إذا خطب yoo kadhate، أحدكم kadhachuu yoo fedhe jechuudha. Tokkoon keessan، المرأة intala takka، فإن استطاع yoo danda'e laal. أن ينظر laaluu، منها isii irraa. Namni gariin dhaabuma kana fedha. Dheertuu akkanaa fedha. Namni gariin qadhoo fedha. Namni gariin rifeensuma kana callaa fedha. Namni gariin fuula fedha. Namni gariin soomti. Waan namni waan jaalata. Namni cufti waan cufan jaalatu. Waan qalbiin tantee irraa si feetu san dhokadhu irraa laali jechuudha. إلى ما يدعو إلى نكاحها san jechuudha. Waan isii fuudhutti si kaasa. Waan isii fuudhutti si kaasa. فليفعل haa dalaguu jedhe laal. Kas haa dalaguu jechuudha. رواه أحمد hadiisa Imaamu Ahmadit odeesse. وأبو داود abbaan Daawud illee، ورجاله ثقات. Warri sanadaa, warri hadiisa odeesse amanamo, siqaa jechuun. وصححه الحاكم hadiisaan sahiha jedheen Imaamu Haakim. وله شاهد hadiisni ragaa qaba. عند الترمذي Imaamu Tirmizii biratti. والنسائي Imaamu Nasaa'iin illee، عن مغيرة Mugiira odeesse jechuudha. Sahih hadiisni. وعند ابن ماجه Ibnu Maajaa biratti، وابن حبان Ibnu Hibbaan biratti، من حديث محمد بن مسلمة warri sun ammoo hadiisa Muhammadi Ibnu Maslamaa ka akka kanaa Jaabirii miti. Ka Ibnu Hibbaan fa, ka Ibnu Maajaa fa. Muhammad ibnu Maslamaati jechu namni hadiisa odeesse. Walimuslimiin, riwaayaa biraa ta Muslimiin amma. An Abi Hurayra, kunillee Abi Hurayra odeessa laal. Anna nabiyya, ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallama, qaala, ni jedhe, lirajulin, gurbaa tokkoon jedhe ergamaan Rabbii. Tazawwaja imra'atan, intala fuudhe. Nika hidhate kun amma. Anazarta ilayhaa jedheen Rasuulli Rabbii. Tazawwajaan kunillee kadhachuu fedhe, afwan. Qaala, Rasuulli Rabbii ni jedhe, lirajulin, gurbaa tokkoon jedhe. Tazawwaja, fuudhuu fedhe, imra'atan, intala takka ni kan hidhan. Eega hidhate wanni laallatan hin jiru, amma haadha manaa isaati. Tazawwaja imra'atan, fuudhuu fedhe, araada an yatazawwaja jechu kunillee fuudhuu fedhe. Rasuularra fide, yaa ergamaa Rabbii, intala akkana ta warra sanii ta nama sanii fuudhuu fedhaa jedheen. Qaala, Rasuulli Rabbii waan jedheen, anazarta ilayhaa jedheen, laal laaltee jedheen, garta laaltee jedheen. Qaala laa, lakkin laallee jedhe. Naa himanii jennaan dansannaanumaan fuudhuu fedhaa jedheen. Qaala, ergamaan Rabbi waan jedheen, idhab, deemi laal jedheen. Gowwaa gulana ebalu akkas na godhe, ebalu akkas na godhe hin jettaa, deemi laal jedheen. Idhab, deemi jedheen, fanzur ilayhaa, deemi ofirraa laalii jedheen. Gulana ta ija hin qabne fa'a, ta harki dhukkubsataa fa'a, ta gurraanuu hin dhageenye fa'a, tana fa taati, deemi laal jedheen ofirraa. Yoo ati jaalatte hoo, inee ka waddadkaat zinjaroom ti'uunii ta namchi jedhe taanam. Yoo ati jaalatte homaa rakkoon qabu jechuudha. Haga deemii laalii jedhe, laal. Naa taate jedhii fuudhi jechuudha. Lamuun namni ati komattu maal hin jiru. Yoo abbaa kee taate illee, yoo achi gad dhufte gaaf duraa sin midhaan, ji'a tokkoon booda xiqqoo qilleensi hin jijjiirama. Haadha tiyya akkas na tolche jette. Abbaa kiyya akkas na tolche. Isiin dansumaa bee. Utuu fi ilaallatte waan akkasiituun argitu. Ammoo maal waan ofii ilaaliniif amma nama aalatta jechuudha. San dhoowwaaf shari'aan Islaamaa. Gaafsan jireenyi illee midhaaka. Namni ati komattu hin jiru. Yoo midhaadduu feete taate, yoo namni si ilaale jechuun hin hafu. Kanaaf ta jaalatan fuudhuu wayya moo ta nama jaalattu fuudhuu wayya? Eh? Tami wayya? Moo ta nama jaalattu? Hmm? Eh? Lachuun taatu. Keessattuu dubartiif dhiirri ta jaalate fuudhuu wayya dhiiraaf. Dubartiif ammoo yoo isii jaalatan heerumuu si wayya. Yoo ofii jaalattee heerumte, anqaraa yoom si jaaladhee jedhaan. Situ narraas dadhabanii innaanumaan sawaa jedhe malee yoom si jaaladhee jedhaan. Dhiiraaf ofii jaalatee fuudhu wayya. Yoo ofii jaalate bas inuma horata. Yoo isin jaalatte jechi sun hin hafu, qaraa isin na jaalatee jedhaan. Dubartiif ammoo akka dhiiraatiin faalla jechuudha. Dubartiin ta ofii jaalatte dhiiftee kana yoo ka isii jaalate yoo heerumte dansa. Lama yoo bira dhufeef, tokko isii jaalate, tokko isa jaalate, abbaa intalaa yoo taate isaa kenna, ka inni jaalatee kenna. Ta isiin jaalatte jaalaltiin obbaati. Gaaf sanin illee ta dhibii fuudhaa jedhe, anqaraa tana hin jaalanne. Dubbiin sima gad deebiti, abbaa. Sima waliin rakkata. Kanaaf dhiirri ta jaalate fuudhuu qaba. Dubartiin ammoo ka jaalate heerumuu qabdi. Bultiin gaafsan midhaaddi jechuudha. Kaan dhoowwadhaa jechuun miti bee. Irra jirti haasa'u jiru. Kanumaani? Ee, akkas inshaallah. Haaya. Kanaaf idhab fanzur ilayhaa jedheen Rasuulillaan. Bultii beeki. Wayaa ta'ee wanni namaa kennuu hin dandeettu. Kun lakki narra dha'ee, wanni saayizii hamaa kanan fedhuuti. Ka dhibii bitadhattee guyyama san baafattee namaa kennuu dandeetta, haaressallee yoo ta'e. Yoo feete kana sanduuqa keettee ka dhibii uffatte. Wanni bulti niitii takkattii tanaayyuu ganna kamii fuudhu jirti. Ofirraa laalii fuudhii jechuudhaan. Kanaaf fulaa tana yoo jarjartee akka malee seente, jiruu tee guutuu quba of nyaataa jiraatta jechuudha. Kanaaf fanzur ilayhaa jedhee Rasuulullah. Deemi ofirraa laalii. Unzuruu, laalaa jechuu gara isiititti. Haaya, kanaaf ni laalan. Akkuma jennu dhoskatanii laalan, ka isitti ni laalan, qullaa fi maali outingii hoteelii nu yaasi, maalii nu yaasi, kun haraam, fasaada kun. Fasaada. Deemi qaamaan bira dhaqi, ollaa san taa'iiti suutuma akka isiin sitti hin beeknetti ofirraa laali. Yoo jaalatte achiin booda maal kadhadhu jechuudha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يخطب أحدكم على خطبة أخيه حتى يترك الخاطب قبله أو يأذن له متفق عليه. واللفظ للبخاري. قال waan jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wasallam: لا يخطب hin kadhatin أحدكم tokkoon keessan hin kadhatin على خطبة أخيه kadhachaa obboleessi kadhatu jiru irraan hin kadhatinii jechuudhaan. Eega inni intala tana warra ergatee, jaarsa ergatee kadhachuu jiran, atillee irraan hin ergatin jechu akka caarataa kaan. حتى يترك haga inni lakkisutti. الخاطب ka duraan kadhachuu jiru sun haga lakkisutti ati ergatin jechu jaarsa. قبله namni isaan duraa sun haga lakkisutti. أو يأذن له yookiin haga isaa eeyyamutti abboona dhoowwatanii deemi baatii tantee maal yaaladhu. Na dhoowwatanii deemi ergadhu nam. Hin jirti sun. Ni jirti abbabe? Hin jirtu. Hattaa odoo ati dhiiftee biraa deemtee inni fuudhellee jechuun hin hafu. Isa diddeetti na diddee isaa heerumtee jechuun hin hafu. Yoo warra illee ta'an na dhoowwatanii isaa kennanii maaliin isaa gadi jette. Wanni rizqi malee akkuma kan Rabbii itti qode malee gadiif olii hin qabdu. Yookiis si caalaayyuu. متفق عليه حديث بخاري مسلم odeessee jedhe. واللفظ للبخاري lafziin tun ta imaamul Bukhaariitii jechu insha Allah. Kanaaf dhoowwa jechu. Kan namni kadhachuu jiru isin faa tama mana teettu yoo namni deemee kadhate gana butuu fi rabshaa waan hamtu qareessi jirta. Waan badduu ufumaa wanna ofiitiif didan beekta. Intala wanna isiin argattee jette amma atillee gana dhoowwa shari'aa islaamaa keessatti dhoowwa. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال جاءت ندفت لال نما دنسان نفود jechuun ni jira shari'aa islaamaatti. Intalti takkallee gad dhuftee abboo nafuudhi aybii miti. Abbaan intalaallee intala nama dansaa tokkorra gad fidee abboo intalatii narraa fuudhi. Umar ibn Khattaab akkasitti Hafsaa fidee mire, Abi Bakr irra fidee jennaan jalumaa jedhe. Usmaan irra fidee jennaan ani hin fuudhuu jedhe. Eegasi Rasuulli Rabbii fuudhe laal. Umar ibn Khattaab tunillee kunoo ufii uffidde na fuudhii jette akka shari'aatitti. Malee ta amma chaatii tanaa miti bee tun fasaad. Tunillee isin dhiban qabdu ammoo akka shari'aatti deemuu qaban. Malee ka outing ji'a agasii waggaa agasii waliin turedhan tuni kana Rabbi namaa haa didu. جاءت ni dhufte امرأة intala takka maqaan isii hin beekamne jedhan. Eenyu akkasiin taate. إلى رسول الله gara ergamaa Rabbiititti dhufte. فقالت waan jette: يا رسول الله yaa ergamaa Rabbi jetteen. جئت hin dhufee jetteen. أهب لك si heerumuu dhufee jetteen. Uf sii kennu jechuun maal? Si heerumuu dhufee jetteen. أهب لك نفسي lubbuu tiyya tana sii kennuu dhufee jetteen. Si heerumuu dhufee jette yaa ergamaa Rabbi. فنظر إليها kunoo laal ni laal ergamaa. Kanan laale mataa gabbuusee ol deebisee laal. فنظر إليها رسول الله فصعد ol baase jechuudha فصعد kana ol laale jechuudha. النظر laalcha فيها isii irratti وصوب gad deebis bakka miilaalle kanan laale jechuudha. Ergamaan alamaa. ثم eegasii طأطأ رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه طأطأ jechuun ni buuse jechuudha. Homaa ittiin dubban mata makkana gabbuusee cadhise رسول الله ergamaan Rabbii رأسه mataa ofii. فلما رأت duru argite natti hajamutti hin jiruu jette. فلما waqtii رأت beet المرأة intaloon أنها أنه ergamaan Rabbii dhugamatti لم يقض deebisuufitti hin jiru guututti hin jiru فيما فيها waa'ee isii kanarratti شيئا waa takka naa deebisutti hin jiru argitee jennaan جلست in teetteeyyu baas adha siin deemu itti heeruu malee in teette ofirraa majlisa dhuftee bee. فقال رجل من أصحاب رسول الله فقال ni jedhe duub isiin teettee rasuulillee wamaa deebisutti hin jiru jennaan warra achi taa'u keessa فقام dhaabbate رجل gurbaan tokko isallee maqaan isaa hin beekamne jedhan eenyu akkanii ta'e من أصحاب رسول الله sahaabaa rasuulaa keessa. فقال waan jedhe: يا رسول الله jedheen yaa ergamaa Rabbii jedheen إن لم يكن لك بها حاجة jedheen ati yoo itti hin hajamne jedhe لك بها حاجة yoo hajaa ka itti hin qabne jedheen فزوجنيها natti heerumsiisii jedheen. አንበሳ የጣለ ለጅብ ይሆናል jedhanii qacaram gochuu jiran nam. Ati leencaatti na jamtu waraabessi harmi jiraadheen ka umaan laallanne kenni jedheen natti. Haaya, فزوجنيها, natti heerumsiisi jedheen yaa ergama. فقال, ergamaan Rabbii ni jedheen, فهل عندك من شيء jedheen, waa qabdaa jedheen. حديث خالي عبد الله بن مسعود dabarsinee, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. باءة sana malaat waa qabdaa jedhee, waa horattu. فقال لا, lakki jedhee, والله يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbii. فقال, ni jedheen ergamaan Rabbii, اذهب إلى أهلك. Gartaa warri akka nama qarqaaru deem jedhee warra keetitti nama fuudhan jechuu bar. اذهب, deemi jedheen, إلى أهلك, gara warra keetii deemi jedheen. فانظر, laali jedheen, هل تجد شيئا, waa sii deeme warra keetitti. فذهب, deemee, ثم رجع, gad deebe. فقال, hin jedhe, لا والله, Rabbiin sii kakadhe, umaan jiran hin jedheen, ما وجدت شيئا, waa takkan argadhu jedhe. Inni onneen maasha Allah waan biraa umaan qabu. فقال رسول الله, ergamaan Rabbiin jedheen, انظر, mee barbaada abboo jedheen, ولو خاتما من حديد, osoo qubee sibiilaallee taate, waan biraa lakkisi, qubema sibiilaallee osoo taate waa barbaadi jedheen. ولكن هذا إزاري jedhe gurbaanam, waan biraan qabu jedhe yaa ergamaa Rabbi, kikooyi tana callaa qabaa jedhe, marxoo tiyyatan isi callaa qabaa jedhe. قال سهل, Sahal ni jedhe, ما له رداء, amsoo yaani marxoon maal isaa goote takkatti beesunu. فلها نصفه, wadhakkaa isii kennaa jedhe. Nuusa wadhakka gargar baasee nuusa isii kennaa jedhe. فقال رسول الله, ergamaan Rabbii ni jedhe, ما تصنع بإزارك, marxoo kan kee maalitti gooti jedhe. إن لبسته, yoo ati uffatte, لم يكن عليها من شيء, isii irratti homaa nafanii jedhe. وإن لبسته, yoo isiin uffatte, لم يكن عليك منه شيء, sirratti homaa nafanii jedhe. Wayaa waan nama tokkooti nama laman ga'u. فجلس, jariibee miriyaam dadhabee taa'e bas ofirra. Wanni fuudhanii waa jiraachuu qabanii garta onnee callaan hin fuudhanii waa gamaa gamana deddeemanii dhabeennaan. فجلس bas. فجلس الرجل, gurbaan ni taa'e. حتى إذا طال, hin dheerate, المجلس, teessumni, قام, ka'ee deeme bas. فرآه رسول الله, ergamaan Rabbii ni arge, موليا, isaa dudduuba garagalee gara manaa galu jiru. فأمر به, rasuulli Rabbii ni ajaje gurbaa kanatti. فدعي, ni yaaman, naa yaamaa jedhe ergamaan. فلما جاء, dhufee jennaan, قال, ergamaan Rabbii ni jedheen, ماذا معك من القرآن jedheen. Mee qur'aana waa beektaa jedheen. Ergamaan alamaa qur'aana waa beektaa jedheen. قال, hin jedhe gurbaan saabtichi, معي سورة كذا وسورة كذا، عددها, na waliin suuraa akkana Baqaraa riwaajettu jira, Ala Imraan, Nisaa, Maa'ida galla lakkaa'e. Maasha Allah, عددها, ni lakkaa'e jechu, kannin cufan beekaa jedheen. فقال تقرأه على ظهر القلب قلبك, qomaan qaraataa jedheen, hifzii qabdaa jedheen waan jettu kan. قال نعم, ee jedheen. قال, ergamaan Rabbi waan jedhe, اذهب, deemadhuun jedheen intal, فقد ملكتكها, sitti heerumsiise jedheen. Lafzi ilaal, si dhurfachiise, sii kenne jedheen. بما معك من القرآن, qur'aana qabdu kana barsiisuu irratti sii kenne, deemi jedheen ergamaan alamaa. Maarii maali jechu? Qur'aana kanaa jechu laal. Ammoo asitti qur'aana haganaa hin jenne, riwaayaa maqaa dhooftu jira. Qur'aana haganaa haga haganaa barsiisi jedhan, akkas ta'uu qaballe. مطلقا qur'aana oo barsiisaa yoo taate hin taatu, hagam qaraasisa jajjabdu jechuudha. Kanaaf juza takka haa taatu, suuraa tokko haa taatu, juza 30 haa taatu, waan kana na haa barsiisu yookiin si barsiisa jechuu qaba jechuudha. Nikeenni ni hidhama quraanaan yoo dadhabe, yoo gaafumenni ni ka'idhu waan biraa irraan fedhu, quraana na haa barsiisu. Hagam? Juzi 30. Ayyee, inni illee hin barsiifta, ayyee hin barsiisa. Yoo gad deebi'u haaliin akka mana gallaan jijjiirame. Qaraasisuu hin dandeenye. Maal godha? Wanni godhu jedhan ollaa sanitti yoo durba taate ijoollee durbaa nikaa hagamiin hidhan. Yoo garooba taate garooba nikaa hagamiin hidhan. Waan area inni lafa inni keessa qubatu san kennaafi jedhan. Beeksisa. Maximumii ka gubbaallee osoo hin taane, ka jalaallee osoo hin taane, jidduutti ijoollee durbaa hagamiin hidhan san kennaa jedhan innillee. Waan san ofirraa baasaa jechuu inshaallah. Haya faqaala تقرأها على ظهر قلبك؟ قال نعم. قال اذهب فقد ملكتكها بما معك من القرآن. متفق عليه. حديث كان بخاري مسلمتو أوديس. أم سليم رضي الله تعالى عنه وأرضاه gaafa أبي سلمة heerumte، أبي سليم heerumte، inni kaafir, isiin islaam. Na heerumi jedheen. Taajira inni beek, nama horii qabu. Na heerumi jenna, abboo ati kaafira, ani islaama, ni keen hidhamu, akkamisi heerumaa jedhe. Islaamai jetteen, a horiillee sirraan fedhu, mahariin kiyya atummaan islaama'u jetteen. Ni kubbaaleen illee ayyeen islaamaa jedhe. Ni keen hidhame. Maariin isii maal ta'e jechu? Islaamummaa isii ta'e. Irra caalaa maarii isanii jedhan addunyaa irratti. Gatiin hagam? Islaamummaan gatii qabdi, qaali. Rasuulli alamaa gaafa Aliyyi ibn Abi Xaalib Yamani erge, لأن يهديك الله بك رجل واحد خير لك من حمر النعم. Sababaa isiitiin namni islaama'ee ilmoon achirraa gad dhuftu islaamoftee kun cufti isii deemaa jechuudha. Irra caalaa maarii sanii jedhan. Rakasa fakkaataami? Rakasaa miti jechuudha. Warri qalbii qabu, warri onneen isaanii maashaallah akkasi dalagan. واللفظ لمسلم وفي رواية له انطلق، deemadhuun jedheen. فقد زوجتكها، sitti heerumsiise jedheen. فعلمها، barsiise jedheen. من القرآن، من alaal ba'adiyyaa jedhan minaan tun. من القرآن، qur'aana irraa hagawiiti jira jechuudha. Kutbaan qaraane asitti kalee dabarsineemi. Kutbaa qaree ergamaa nam hin qaraan. إن الحمد لله نحمده hin qaraan. Waa gamii jenne? Wanni ni keeni yoo wanni sun dhabame ni keeni ni dhabneen maal fa'a? Jaalala, jaalalli lamaanii jiraachuu tokko, waliyyiin jiraachuu shaayin, sadiinuma kana. Kutbaa qara'u, maarii maqaa dha'u, maarii kennu, kun cufti sunna. Kunoo namni quraanaa kun maarii yaa kenne, yaa kennesi. Maal kenna? Ganaa amma isii waliin rafee ka'ee achiin booda waan quraanaa fa'oo yaadatan malee, amma warra lachuu harkaa qabdi. Yoo kutii inni maarii kennu adhuma wayiin barsiisu, ilmiin suutaan himisi kas jechuudha. Kanaaf kutbaallee kunoo rasuulli rabbiin qaraan fudhadhu deemi jedheen, sitti heerumsiisee jira. Akkamiin rasuulli heerumsiise? Waliyyiin hin jiru jennaan, waliyyiin hin jiru jedhe. Rasuulli qaadii ta'ee heerumsiise. Qaadii ta'ee heerumsiise jechuun inshaAllah. وفي رواية للبخاري أمكناكها jedheen. Laal, sii mijjeessine jedhee nam. كما معك، بما معك من القرآن، qur'aana qabdu saniin sii mijjeesse jedheen. Lafzii feeten ni kayduu na dandeette. Lafzii feeten. ولأبي داود عن أبي هريرة رضي الله عنه قال ما تحفظ؟ mee maal haffaztee qabdaa jedheen qur'aan. قال سورة البقرة والتي تليها. قال eegatti قم، ka'iiti، فعلمها، barsiisi jedheen. 20 آية، aayaa 20 ka'iiti irraa barsiisi jedheen rasuulli alamaa عليه.